Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenyaa egaa ammas irra deebinee baqattiin isin geessiniin jenna. Qophiilee televizyiinii immoo hamma ammaatti isin bira gahaa turaniin akka barattan, akka bohaartan akkasumas immoo akka ittiin bashannanaa turtan abdii guddaan qaba. Ammas immoo itti fufee egaa guyyaa har'aa magaalaa Hoolotaatti argamuudhaan qophii addaa tokko qabadhee gara keessanitti dhiyaadheera. Yeroo gara garaatti Waaqayyo nu gargaaree ayyaanota dhufanii darban irratti akkasumas immoo sagantoota adda addaa irratti kallattii gara garaatiin waa'ee wal gargaaruu, waa'ee wal bira dhaabachuu, waa'ee waan qaban irraa namootaaf qooduu irratti hojiiwwan adda addaa hojjechaa turreerra. Bara kanas immoo ayyaana yaadannoo dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara kanaa sababeeffachuudhaan addana magaalaa Hoolotaatti argamne dhaabbata gargaarsa daa'immanii mul'ata Rohoboot jedhamu wajjin ta'uudhaan akkasumas immoo gamtaa hojjettoota daandii buleeyyii xiyyaara Itiyoophiyaa waliin ta'uudhaan gargaarsa addaa tokko addanatti goone jira. Qophii bareedaa kana isin biraan ga'uudhaaf addana gaa waan hundumaa xumurree tokko lama jennee tooraan isin biraan geenya. Nyaacha dhugaa adaraa keessan nu hordofaa, namoota akkamiitu gargaaramaa, addanatti hojii maaliitu hojjetamaa, nama gargaaruun maaliif barbaachisaa, namoonni gargaaraman kun immoo maal maalidhaa, nama gargaaruu dhumti kun immoo hamma yoomitti waa'ima kanaa odeessinaa jennee kaasuu dandeessu, yaaduus dandeessu. Garuu adaraa keessan akka nu wajjiniin turtan affeeraa isinii godha. Nu wajjiniin turaan affeerraa kennidha. Ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Amma sirra deebinee kabajamtoota daawwattoota keenyaa bagattiin isin geessiniin jenna. Egaa akkuma argitanii namoota baay'eedhaan marfameetan iddoo kana jira. Namoota baay'ee jaallannu baay'ee kabajnu gidduutti argamna. Addana cina koo harka mirgaatiin akkasiin argitanii Injiinar Taliilaan addana jira. Asiin immoo Addeeshiin jiru. Walitti qabama keenyaaf namni sababa guddaa ta'an tokko isaanidha. Maaliifi daa'imman isaan gargaaran hojjettoonni kan biraanis nu wajjiniin jiru. Mee Injiinar Taliilaatti maaltu itti dhaga'ame? Yeroo harmee jabduu akka kanaa argu harmooliin kan biraan maal hojjetaa jiru jedhee gaaffii kaasuun isaan hafne. Yookaan immoo dargaggoonni baay'een yeroo isaan itti qoosaa jiran waan ta'eef waan inni jedhu dhageenyame. Tarii isaanis immoo dargaggeessa akka kana kutataa tokko yeroo argan maaltu itti dhaga'ame? Gaaffii kanan isaan gaafadhaa ammayyuu turtiin keessan nu wajjiniin haa ta'u. Mee harmee akkana jabaatan dargaggoota akkasitti walitti qabanii qarshiis horamaan argatan irraa gargaara namoota jiraatan kanaanii maaltu itti dhaga'ame gaafa argitu? Dhugaa dubbachuudhaaf gaafan isaanii argise jalqabaa ofan jibbe. Mindaa soramarraa argamu mitiiti. Isuma argannurraa iyyuu meeqaa hiyyeessaaf laanna nuti kan jedhu gaaffii cimaa sammuu keessattuume. Dabalatammoo Addeeshii akka isaanii nayyaafatan ergiin bareedhee booddee nama guddaa waan ta'aniif nayyaafachuu lafan jiru dhufuun qabannee iyyaafannaa mana isaanii barbaachaa simaa jinaan mitiiree gabaa fidoo dabalate. Gaafan jireenya isaanii ilaalu boolee Mikaa'elii jiraatu manni isaanii Giraawun Pilaas 1 dha.
boolee mikaaliti giraawun pilaasonni qabaachuu mitiiti godooma xinnoo tokko qabaachuun iyyuu dubbannu qoban qabuuf malee qoban nama dhiibsisa ture. Garuu jireenyi isaaniitti akka dhuunfaatti waan isaan xanqate tokkotu hin jiraatin waaqayyo ba'aa kana waan keessa isaanii keessa kaa'ee fi dhaloota kana ba'aa baachuu baadhatanii gaafa isaanii umurii isaanii dullumaa kanaan gara fuulduraatti yeroo isaan socho'an immoo hin argu anaaf barumsa guddaadha haamilee guddaadhas. Akkuma kana gaaffin isaan gaafachuu barbaadu tokkotu jira. Mee sooressa biyya kana keessaa beekan nama sadii maqaa naaf dhahan sooressa bebbeekamaa jedhamu sadii yoo ta'u baate lama isa ta'u. Sooressa baay'ee illee beeku. Tokkoffaa obbo Dinquu Dayyaas nan beeka. Kan biraa immoo obbo Gamshuu Bayyana. Egaa Dooktar Gammachiisis akkasumatti hin fudhadhani. Baay'ee gaariidha. Ulfaadhaa gaaffii lama faan isin gaafadhu isaan irraati liqii qabdu. Ani nama tokko irraayyuu liqii hin qabu. Sooressa irraa dhiisaa eenyuma irraayyuu ani liqii hin qabu. Waan isin gammaduu qabdan garuu ogeessichi Solomoon yeroo dubbatu namni hiyyeessa gargaaru waaqayyoof liqeessaa'edha. Obbo Gamshuu Bayyanaa irraa liqii hin qabdanii, Dooktar Gammachiis irraa liqii hin qabdanii, obbo Dinquu Dayyaasaa irraa liqii hin qabdanii, waaqayyo irraa garuu liqii guddaa qabdu. Isa qofaa miti. Nuuf immoo carraa waaqayyoof liqeessuu waan nu laattanii fi kabajamaa ulfaadhaa naa jiraadhaan isin jechuu barbaada. Egaa waan baay'ee jedhaa jiru. Mee amma immoo isaan waan isaan jedhan waan itti dhaga'ame waa'ee dargaggeessa kanaa waan isaan jedhan isaan gaafanna mee isinuu maaltu isin itti dhaga'ame? Ani dhugaa dubbachuudhaaf gammachuu guddaatu natti dhaga'ame. Sababiin isaa maaliif yoo naan jette waggaa 13 fixee 14 keessan jira. Baroota hamma kanaa keessatti nama lammaffaadha. Ni dura kana dura akka kanatti kan na gargaare peepsii. Isa gootara mohaa laslaasaa jechuudha mohaa warshaa lallaafaa. Isaan waggaa 3 fi ispoonsarii naa turanii na gargaaraa turanii baay'een galateeffadha. Inni kun garuu anaaf adda. Maaliif adda yoo jettanii yeroon hammaa kun yeroo koovidiiti. Koovid-19 erga jalqabee asii akkattiin deemeellee ijoollee kanaaf waan tokko gaafadhu carraan arganne yeroo baay'ees manaa ba'uu hin dandeenye. Garuu kan nama dhibu waaqayyo hammarraatti nan qaanessine nama akkanaa kana naa kaase. Injiinar Taliilaa jechuun gaafa mana koo dhufee na haasofsiise kaase dhuguma namni akkanaas jiraa biyya keenya keessan jedhe. Dhugaa dubbachuudhaafi baay'een dinqisiifadhe namni akkanaa jiraa. Namni akkana hojii ofii dhiisee nama barbaacha mana namaa dhaqu. Dhaqee immoo nan gargaara hojii isin hojjettanan hirmaadha namni jedhus jira jedhe baay'een dinqisiifadhe baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf inni ba'aa guddaadha anarraa buusan jechuudha. Ba'aa guddaa anaaf ba'aadha inni keessuma ayyaana kanatti maalan godha ijoollee kanaaf jedhe baay'ee dhiphachaan ture bo'aan ture fuula waaqayyoo durattis imimmaan narraa haqe waan ta'eef baay'een galateeffadha. Mi'aata gaa baay'ee ulfaadhaa dargaggoota baay'eetas jira booddee isaaniin nan dubbisaa kunoo itti gaafatama kan qabu Sulteen addana jira poliisii keenya addana jira Taliilaan addana jira hojjettoota gamtaa daandii qilleensa Itoophiyaa buleeyyii sana bakka bu'anii jechuudha. Mee isaaniif dhaamsa maalii qabdu isaan dadduuba namoota baay'eetu jiru dhaamsa yoo qabaattan gara fuulduraattis immoo isin wajjin dargaggoota kana ijoollee ol adeemuuta kana akka gargaaranii fi dhaamsa yoo qabaattan. Egaa dhaamsi kooyi. Ani waaqayyoon baay'iseen galateeffadha. Mul'ata kana ani waaqatu natti kenne. Beekumsa qabaadhee miti, dandeettis qabaadhee miti, qabeenyaas qabaadhee miti. Mul'atan qaba. Mul'atan qabu kanammoo namni innaa akkasitti na bira dhaabatu innaan argu baay'een gammada. Waaqayyoonis baay'een galateeffadha. Dhaamsin ani isaaniif qabu hundumti keenya nyaannee bulla yoo xinnaate yeroo 3 hin nyaanna. Garuu biyya keenya keessatti namni yeroo tokko nyaatee oolee bulu jiraachuu danda'a. Hojii akkanaa keessa innaa lixanii waan baay'eetu argama. Waan baay'ee namni obbolaan lamaan tokko har'a yuunifoormii uffattee ishiin tokko immoo har'a mana ooltee
borumtaa isaa immoo isuma sana uffattee kan baratan ijoolleen jiru yeroon tajaajila kana jalqabu waan akkanaa argeetan nan bu'an ture. Kanaaf nuti uffata irraa hafaa qabnaa waan baay'eetu jira. Waan qabnu sanarra warra amma ijoollee akkanaa duwwaa otoo hin taanela karaarratti kan kukkufan jiru. Karaarratti guyyaa aduu halkan qorri kan itti furiitti darbu jiru. Warra akkasii lafaa kaafnee lafaa kaasanii dargaggoonni kun na cinaa dhaabatanii gara fuulduraatti hojii akkasii biyya keenya keessatti bal'inaan akka hojjetamu ani dhaamsa kanan qaba. Hawwii akkasiis qaba. Baay'ee ulfaadha. Egaa baay'ee isin galateeffannaa carraa kana waan nulaattaniif isiniifis irra deebi'ee yeroo haasaa kana isinitti haasofnu yaada kana isinitti kaafnu simattanii adanatti argamtanii guyyaa ayyaana addaa kana nu waliin dabarsuudhaaf akkasumas immoo dargaggoota ola deemoo kana gargaaruudhaaf eeyyamuu keessaniif anis irra deebi'ee maqaa dhaabbata kanaatiif maqaa televizyiinii mo'aatiin baay'ee guddaa godheen isin galateeffadha. Ulfaadhaan isiniin jedha. Isinillee ulfaadha. Baay'ee waaqayyo isin eebbisu. Maqaa koo fi maqaa gamtaa hojjettoota buleessa daandii qilleensa Itoophiyaanii baay'ee kabajamaan isiniin jechuu barbaada. Adda isheesi ta'uu dargaggoota asitti argamaniin immoo kanan ittiin jechuu barbaadu dhumarratti. Tokko tokko keenya dudduuba nama akka addeeshii tokko tokkotu ture tu dubbannu dhiiga wal keessaa qabaachuuf dhabuu ta'a malee fakkeenyaafanii barumsa kana baradhee kiiloomeetirii 515 irraa dhufee har'a kan hojjetaa 16 hoogganu kan na godhe na utubee obboleessa koo hangafata addee jedhamudha. Akkas jechuun maa inni anaafi addeeshiin koo eenyudha jechuudha. Taaddeedha jechuudha. Kanaaf tokkoon tokkoon keenyi bu'aa bayii jireenyaa kana keessatti nama harka nu qabee fidee asiin nu geekamna. Har'a isiniin immoo waaqayyoo addeeshii isinii kaasee nuun immoo amma dandeenyu addeeshii bira dhaabbannaa. Kanaaf jireenyu nutti tottolee akka irra nu argitan kana konkolaataa irra qabanne kana qabannee miti miillaan sa'aatii tokkoon marmaaree baradheen. Boolli irraa isin kiiloomeetirii meeqa irra jirtu? Kiiloomeetirii 30. Ani 515 irraa dhufee ergina asii hoogganuu danda'e isin immoo gamtaa hojjetootaatu hin taane daandii qilleensa Itoophiyaa hoogganuu waan isin dhowwuun jiru paayileetii ta'uu mitiiti jechuudha. 4 kiiloo irraas baay'ee fagoo hin jirtan muummee ministeeraa ta'uufis. Kanaafi onnadhaa, jabaadhaa, nama kaayyoo qabu ta'a. Namni jechuudha dhiira isa taatu durba hadhaan qabdu taanaan, miciraan hin qabdu taanaan, seexaan qabdu taanaan, kaayyoon qabdu taanaan bineensa wajjin wal hin caaltu. Namni bineensarraa kan adda isa godhu kaayyoo qabaachuu isaati. Kanaafi tokko tokko keessaniin kan isiniin jedhu kaayyoo qabaadhaa. Kanan isin jechuu barbaada. Kabajamaa ulfaadhaa. Hunduma keenyaaf ayyaana gaarii haa ta'u jedha. Egaa baay'ee ulfaadhaan isiniin jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenya nama ola deemaa ta'ee fi keessattuummoo nama waaqayyoon kadhatuu fi waan baay'ee irratti dubbachuun waan namaa irratti dubbachuu hin danda'amu yoo danda'ame iyyuu gargaarudha malee. Inni ola deeman carraan isaa bura maal akka ta'e hin beekamu. Carraa daa'imman dargaggoota isin naannoo kootti argitan kana qixatti dhaqnee arginu hin beeknu bor guyyaan birrii kan isaaniiti waan ta'eef. Namni waaqayyoon kadhatu immoo waaqayyo hojjinaa isaa gatii ta'eef innis milkaa'aadha. Isin amma iyyuu maal gochaa jirtu? Maal irra jirtu? Wanti baay'een isin irraa hafee mana keessan keessan maaltu jira? Namni rakkataan naannoo keessan maaltu jira? Gaaffii kana ammas akka isin xiyyaaddan isin gaafadha. Turtiin keessan ammallee nu waliin haa ta'u nu wajjiniin tura. Ammallee egaa nu hordofaa qophii kanarraa akkasiin barachaa jirtan abdii guddaan qaba. Kabajamtoota daawwattoota keenya addeeshiin nama guddoodha. Namarraa hafee jiraachuu danda'an garuummoo yeroo waa'ee isaaniitti dhiyaatanii qorattanii nama soorama ba'anii farankaa sooramaan argatan sanarraa immoo namoota baay'ee deeggariidha. Namoota baay'ee gargaaru. Ijoollee akkam akkamii gargaaru? Maaliin immoo gargaaru? Mee amma immoo ijoollee sana wajjin turtii godhatan deebi'aa ammayyuu nu wajjiniin tura. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa ijoollee yookaan barattoota dhaabbata mul'ata rohobootiin gargaaraman keessaati. Ijoollee garaagaraa dubbisuuf anadana dhaabbadee jira. Ana cinatti immoo dargaggeessa tokkotu argama. Mee maqaan keenyu kutaa meeqaffaa baratta? Ani maqaan kiyyaa barataa Abeel Girmaa jedhama. Kan inni baradhu kutaa 12ffaati. Manni barumsaa kiyyas mana barumsaa Sumulataa keessatti kan argamudha. Mana barumsaa walitti sadarkaa 2ffaa jedhama. Yaa waan adda addaa gargaaramna. Ani qofa kiyya daa'imummaa kaasee hagaa ammaa asumaatti gargaaramaan ture. Kanaaf gargaaramaa dhaabbata gargaarsa mul'ata roobot kanaati.
Akkuma ilaaltanii kana daakuu zayitii akkasumas immoo meeshaalee mana barumsaa fayyadan kan akka qalama, dabtaraa fi kan kana fakkaatan gargaaramna. Akkasumas saamunaa 7-2 arganna. Dubartootaaf warra shamarraniif immoo muudeesiifaas hin kennama. Saamunaas hin kennama. Bakka waan mana barumsaaf barbaachisu hunda hin gargaaramna jechuudha. Akkasumas immoo karaa xiinsammuutiin karaa saayikooloojiitiin gorsa garaa garaa nu kenniti. Adii keenya ishee jechuudha. Kanaafuu waan adda addaa gargaaramna jechuudha. Waan barumsaa keenyaaf fayyadu akkasumas immoo midhaan adda addaa kan kana fakkaatan fa'aa gargaaramna jechuudha. Mee maqaa kee fi eessaa akka barattu natti hime? Ani maqaan koo Tsinu Girmaan jedhama. Kanan baradhu koollejjii teekinooloojii Olataa kaampaasirra. Aaddee ishiin kan nu gargaaraa turte kutaa tokkorraa jalqabee tananii waggaa 13-14 akkana wantoota barnootaaf nu ta'an meeshaa barnootaa kan akka dabtaraa, boorsaa, waggaa waggaan yuunifoormiis nu gargaaraa turte jechuudha. Duraan dursee carraa kana argachuuf kootiif baay'ee galatoomaa. Isinis baga nagaan dhuftanii. Maqaan koo Tsihoon jedhama. Kanan baradhu teeknikaaf ogummaa oggaa arfaffaati. Dhaabbata kanatti aanan dabalame kutaa 1ffaarraa calqabeeti. Oggaa 8 calqabe jechuudha. Gara oggaa 13 immoo akkas ta'eera jechuudha. Ergan asitti galee. Gaaddiseen jedhama. Asi walitarran jiraadha. Ganna qeeroo qeerrasaa. Gargaarsa waan baay'ee naa goote. Oggaan dura ishiitti dhufu. Oggaan tureeyyuu oggaa abbaan manaa koo du'e qoraanan gurguraa ture daandira taa'e. Amma ishiin na fuutee ijoollee kana ijoollee sadiin qaba. Ijoollee dhiiraa, ijoollee dubaraa malee, ijoollee dhiiraa sadii sana barsiifte ijoollee lamaa timirtii fixan. Ishiima ficcisiise. Isa fixanii ani dhibamnaan dhibee sana na akkamsiifte maal jettee ijoollee sana na ficcisiifte amma tokko mana boobaalii banatee qaba. Inni tokko immoo mana kafanaati, mana hodhaati. Mana hodhaa sana amma mana namaatti hodha. Isas immoo domboota argadhee siifan deebisiisachaa turte. Ijoollee kana gisee baay'ee na barsiifte. Anas immoo baay'ee dhibee irra deebifte. Baay'een dhibamaa ture abbaan manaa koo duunan. Ijoollee sadii erga tokko naa fudhattee deebitee micoontees immoo dhibamtee turte. Ishees immoo deebitee naa fudhattee amma kinoo mucaasuun waggaa 12 barataama. Kifilii 12 barata. Ijoollee lamaa fixanii ba'an. Maqaan koo Gannatin jedhama. As naannoodhuma Olataa keessan jira. Magaalaa Olataa keessa. Addeeyyashii yaa'u ijoollee keenya gargaarsa nu gootii. Yuunifoormiis, dabtaras waan ittiin baratanii. Saamunaa kanas nu gootii. Ayyaanee eegdees immoo akkuma kanatti immoo zayitiis daakuus nuuf kilti. Anshiif jecha hin qabu. Kana jedhi akka nama dhuunfaatti waa ishiif ibsuuf baay'ee natti ulfaata. Ishiin haadha keenya nuuf yoo rakkannu gara ishiitti dhufnaa, yoo sammuun keenya gaaffiidhaan guutamu ishii gaafannaa, karaa hafuuraan ishiin nu gorsitii. Akkasumas bakka waan nuuf ta'uu malu hunda ishiin karaa xiinsammuutiinis karaa adda addaatiin nutti himtii. Waan nu gargaaramnu qabnus karaa garaagaraatiin gargaarsa faana nu kennite. Yoo jette fakkeenyaaf karaa barumsaatiin barataa cimaa akkan ta'u sirriitti nu gorsiti. Akka dubbisuu qabnu, akka yeroo keenya sirriitti fayyadamnee boor nama guddaa akka taanu fa'a. Karaa xiinsammuutiin gorsa hedduu nu laatti. Iddoo haadha jettiti iddoo nama hunda buutee nu gargaarte jechuudha. Addee ishiiyyee naanaa fi haati too yaa'u harka qalleettidha. Yaa'u akka haadha koo lammataatti fudhadha jechuudha. Isheen yaa'u akkuma haadha kootitti wanta ilaalufu wanta rakkadhees wantoota garaagaraas kana dheetti madha. Gorsas naa laatti gargaarsanis immoo na bukkee dhaabatti na gargaarti jechuudha. Addee ishii jechuun akka haadhattis akka hangafa akka obboleettiittis ta'anii kan nama gorsanii fi waan yaraa irratti akka hin buune nu gorsu, waan nu barbaachisus nu guutu. Haadha gaariidha waan ta'eef hundumtu akka isaanii akka ta'aniin dhaamsa dabarsaafi. Maaliif addee ishiin nama gaarii turte. Nama iyyeecha keenya iyyeecha bakka kufee nama kaasaa turte ishiin. Waan baay'ee nu godhaa turte. Anaa garuu idimee kootiin ani baay'ee na qarqaartes waggaa 7 ciisee argaara. Waggaa 7 kana keessa na baaftee ijoollee keessa na barsiiftee maal jettee yoon dhibamee argaarratti afuuraa argaarraa na kaaftee addaraashatti nu waamtee waan baay'ee nu gootee biddilibsiin qabu biddilibsiisanirree naa kennisiiftee asoolaan qabne asoolaa naa kennisiiftee waan baay'ee naa gootee addee ishiin. Ijoollee keeyyaafis naa taate. Ammas immoo akkuma ishiin gonnii keenya dhaabbattee ijoollee keenya guddiftee ijoolleen koo darajaa irra kan argaan kana akka ishii waan guddaa irra geechuun barbaadan amma ishii addee ishee jechaadha. Addee ishee ishiin baay'ee waan baay'ee naa goote. Waan baay'ee nu guute. Oolota kana keessatti ijoollee ishiin hin barsiifne jiru. Ijoollee meeqa barate keessaa bahe. Hojii baay'ee argatanii jechaadha. Addee ishiin nama akkamiiti meesiniif? Addee ishiin baay'ee nama gaariidha. Haadha ijoollee keenyaati. Rakkina keenya. Ayyaana waggaatiinis mana barumsaattiinis akka yaaddoon nurra hin geenye nurra qaqqabdee nu gargaaraa jirti baay'een jedhaan. Gara fuulduraatti ani dooktaratii biyya kiyya Itoophiyaa gargaaruun barbaada. Akkuma ishii kana gargaartu anis immoo fuulduratti iddoo ishii bu'ee barattoota hiyyeessota harka qalleeyyoota akkuma ishii gootu kana karaa xiinsammuutiin karaa gargaarsaatiin karaa adda addaatiin
akkuma ishii gootu kana gargaaruun barbaada jechuudhaanis. Ani immoo gara fuulduraatti baradhee umure isan baradhee kanaan immoo hojjedhee namoota akka koof ijoollee akka koof immoo immoo kan karaa irrattis immoo gargaarsa dhabanii iddoon taanetti warra kufaa jiraniif hojjedhee isaaniin immoo gargaaruun barbaada ishee harkaa fuudhuun barbaada jechuudha. Ani gara fuula duraatti yeroo hunda isaanittis nan hima amma waan walitti taanee waa tokko yaadnee jirra. Gara fuula duraatti aan yaadu ijoollee godaanaa yookiin immoo ijoollee alarra jiran irrattan sirriitti isaan irrattan hojjechuu barbaada. Gara fuula duraatti akka dhuunfaa kiyyaatti maaliifii nuti mana keessa jirra waan barbaannu nyaannaa uffanna. Isaan garuu guyyaatti al tokko irree nyaatanii. Kanaafuu hundumtuu isaan irratti hundoom sirriitti hojjechuu qabeedhee yaada. Warri mana keessa jiru manuma keessa jira rakkinan qabu sirriitti hundoom isaan irrattidha kan hojjechuu qabnu. Ani dhaamsa tokkoffaa qabu addee ishiin nama gargaarsa guddaa barbaadudha. Ishiin nama ishii nama karaa fandiitiinis karaa meeshaalee adda addaa barattootaatiif ta'uu danda'a. Wantoota garaa garaa nama ishii gargaaruu barbaaddi. Innaa ani dhaamsa tokkoffaa kan qabu namoonni warra sooressoota ta'anis warra manii warra birrii qabaatanii nama gargaaruu barbaadan akka ishii gargaaran dhaamsa guddaa dhaamsa tokkoffaa kana dabarsuun barbaada. Kalammataa immoo barattootaaf dhaamsa hin qabu barattoonni yeroo isaanii akka sirriitti fayyadaman yeroo isaanii keessatti waan guguddaa akka godhan akka sirriitti dubbisan waan isaan irraa eegamu akka godhan dhaamsa kana dabarsuun barbaada. Ani kanan gorsu namootaaf yaa'u namoonni harka qalleessu waan jiraniifu wanta qabanirraa osoo gargaaranii warra hin qabneef osoo wajjin kabajanii gaariidha jedhee tanan yaada. Yaa'u Waaqayyoon galateeffadha dursaa ittaan sun immoo harmee teenya ishee baay'een ishee galateeffadha. Ittaan sunis immoo namoota ishee bukkee dhaabbatan baay'een galateeffadha. Kan biraas immoo ammas immoo iddoo waan jiruufu iddoo kanarratti wantoonni garaagaraa ijaaramanii gargaaranii warra bukkee nu booda dhufaniif immoo haala adda ta'een asittis immoo barumsi garaagaraa wantoonni dabalataa odoo godhamaniin jedha. Akkasumas immoo abbootiin qabeenyaa akka ishee bukkee dhaabbataniif jaalala gooftaatiin nan gaafadha. Kanumas isinis galatuma. Kana naan jechuu barbaadu fakkeenyaaf amma mooraa kana keessa akkuma laaltan laayibrarii qofatu jira. Osoo amma ijoollee nuyiifis teeknikaaf ogummaa warra baranneefis ijoollee warra kaaniifis as keessatti osoo kutaan biraa hojjetamee yookiin immoo addaaraashiin adda addaa akka ogummaa keenyaatiin akka baranne achii amma eebbifamne naa baanu hojjaa barbaade bakka biraa amma deemnu asuma keessatti mooraa keenya keessatti wanta baasii baasuun hin qabnu waan ta'eef asii keessatti odoo hojjennee waan kana sinii goona qofa osoo hin taane osoo hojjaadhaan nutti agarsiisanii dhufanii mooraa bal'aa qabna waan ta'eef odoo as keessatti nu hojjetanii kanan jedha. Baga itti isin gahee warri dhuftanii warra asitti jasitaa nu gootan kun baga erga tokko isin hin gahee baga hunda keenyaa nu hin gahee ijoollee keenyaanis baga gahee isinis nu jiraadha. Egaa warra ayyaana kanammoo nagaadhaan baga waggaa ganaan isin gahee. Bara dhufuunis immoo Waaqayyo immoo nagaadhaan nu haa ga'u addaan nu hin baasiniin jedha. Isaan immoo baay'een galateeffadha addee ishee. Umriin keessan isiniif haa dheeratu addee ishee. Nu jiraadha ijoollee keenyaafis nuufis jiraadha addee ishiin jedheen kabajaan. Ani Taliila Dheeressaa Guutamaan jedhama. Injiinaradha. Itti gaafataman qabu lamadha. Itti gaafatami koo inni tokko MRO account manageri ta'een hojjeta daandii qilleensa Itoophiyaa keessaati. Itti gaafatamummaan kun lammaffaan immoo pirezidaantii gamtaa hojjetoota buleessaa waggaa 59 lakkoofsise guddichaa fi badhaadhaa ta'e daandii qilleensa Itoophiyaati jechuudha. Gamtaan kun egaa tola ooltummaa baay'ee iddoo garaa garaatti toleera. Kanaan durasii naannoo Boolee Bulbulaatti yoonni fageenyaan gadi qotee dubbachuu baadhellee naannoo Laga Xaafoo Laga Daadhiitti akkuma kana naannoo Amaaraa Baagoo Jamitti saboota keenya lolaan miidhaman naannoo Affaarii fi kunoo amma immoo ayyaana kana sababa beeffachuudhaanii hojjetaan daandii qilleensa Itoophiyaa dhaamsa kana biraan nuun gaafa dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ayyaaneffannu. Egaa hordoftoota amantii kiristiyaanaa hundumaa fi
kenna guddan kristosin challenger nuni mogu ya kana kanuni tina yani fanno kenna wa qaranu kenna me kana debs newa wali lachuna ne fanta munni kenyi danda wali kennu danda kana fi ojeton danda kilestopia maljidani kuya kana nuni mati kenya ojun wali to ifne tenye eronuni itondan got bidden kana nyanu eronuni daabbo kana nyanu ho ifanne tenye gara kenya gutanne yeronu tole mati kenya jintu tenye kolfinu lammi wankenya mo guya tele to konya chu daddabani yo guya hunda nya chu daddamnille yo matikata yana kanan ayana kanan qabannelle gumacha sine targetan murasa kana go nefi ega fakkenyuma kristos rabere yo jira wonne edani imana kana nutikennetani ayana muslima ratte sargamne kana ndroku makano go nera namota ka kalleya yani cha yani fachunde ndenye fkenna ul fakatala ne turre so amamo ayana odrofto tamanda kristiana ratte simorgamne kana gochu dande okenyani gemachu guddan nutidagama ega amanti won guddan biya kana gesa jira namanti won kana lama wan devi wa kefatani jebate yokan tufute ayana yokan nikabatu tesmo ko gara bran nabanna ichira tole makanko sultan jamal jedama dandi tiyare ethiopia kesetti wajira finance yedamu jedda dabletanis wolda hojjetu sadandi tiyare ethiopia sangafa kesetti kori wajira wachi su sanjira ya hokobe kamo hanadura wambaye hojjende jira sababa corona virus hojjini sulqabete namota raketani rakkina garagara kees jiran akkasumas sababa siyaasa garagaraat giddu adda daarabu qaani iddo biraan namoota qubatan fi namoota marakkina harkalummaa namoota marakkina garagara qabani gargaarree jirra akka fakkeenyaatti naannoo boolee bulbulaatti daandiin xiyyaara Itoophiyaa wajjirra keenya gaafa namoota gargaaru nuti immoo koroonaa vaayirasii irraa akka ofiitisaniif jecha maaskii haguugduu fuulaa akkasumas saamunaa gargaarree jirra itti dabalu anis gaafa ayyaana muslimoota namoota keenya naannoo somaaliirraa buqqaanii lagaxaaf lagadaadhii keessa jiraataniif gargaarsa garagaraa goonee jirra kan akka daakuu zayita nyaataa maaskii ammas saamunaa waan garagaraa gargaarsa gooneef jirra gargaarsuma wal fakkaatu naannoo gojjaamittis namoota rakkina garagaraa qaban gargaarree jirra as dhiyeenya kanammoo sababa guutiinsa laga awaashiin naannoo affaaritti rakkina garagaraa uumamee namoonni buqqaanii ture isaanis hama humna keenyaa deemne bira dhaabbannee gargaarsuma naannoo amaaraa fi naannoo oromiyaa lagaxaafuu lagadaadhiitti waliin kan wal fakkaatu gargaarsa goonee jirra itti dabaluun har'as immoo asitti ayyaana wal qabsisnee waldaa yookaan dhaabbata gargaarsa daa'immanii mul'ata roobot gargaaruuf asitti argamnee jirra kanaaf of duraas gargaarsa akkasii kan itti fufu ta'a kan goonu immoo naannoo tokkofa iddoo sontaan iddoo garagaraatti kan goonu hamma humni keenya danda'in saboota biraa fi amantiiwwan garagaraa bira ga'uudhaaf kan yaallu ta'a akkuma itti nagaafatti dhaabbilee biraatiif yookaan waldoota biraatiif maal dhamta kan jedhuufi akka waldaatti qofa sontaan akkuma nama dhuunfaattu wal gargaaruun aadaa keenya yoo wal gargaarree malee ulfaataa jechuudha jireenyi bara kana kanaafi waan qabanirraa hojjetaan walitti buufatanii yookaan immoo dhaabbileen jiran osoo namoota rakkatanii naannoo isaanii keessa jiraatan osoo gargaaranii osoo mul'atanii osoo mil'atanii osoo laalanii baay'ee barbaachisaadhaan jedha egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii kanarraa waan baay'ee akkasiin barachaa jirtan odeeffannoo tokko akkasiin argachaa jirtan nama gargaaruun waan qabanirraa hamma danda'ame tokko akka inni ta'e hubachaa jirtu odeeffannoo tokko argachaa jirtu jedheen abdii qaba. As cina kootti immoo nama tokkotu argamu obbo Roobalee jedhamu yeroo dheeraadhaa fi yeroo adda ishiin hojii kana hojjetanii nama itti dhiyeenyaan beekanii fi waan danda'an isaan gargaaraa turan keessaa nama tokkodha. Mee isaan immoo waa'ee adda ishii maal nuun jedhu waa'ee nama gargaaru fakkeenyummaa isaanii yoo akkamitti ibsu ammayyuu nu wajjiniin tura. Tolime adda ishiin yeroo hojii kana jalqabanii akkamitti simattanii nama akkamii turanime waan kana gochuudhaaf immoo dhuguma danda'u. Dhugaadha yommuu jalqabame kana argina jennee yaadne wayi mul'ata wayiin qabanuun jedhanii waldaadhaa akka carraa waldaatti gadi baanee haasofnu
waayeen ijoollee rakkatanii mana barumsaa barachuu hin dandeenye wama tokko gochuun hin danda'amu dhuunfaadhaanis gochuu hin dandeenyu kan jedhu yaaduma wayii fidanii atuma dubbatamu dhugaadhaan danda'ama. Namni tokko barataa tokko waggaa tokkotti waan ittiin baratanii kennee fi barsiisuu hin danda'a kan jedhu akkuma tasaati yaadi kun ka'e gara namoota shanan torba akkasumatti fakkaata. Inuma haasaadhuma jalqaba irratti booda waan akkasii keessa koo jira. Maaliif na jedhan dhaabbatani waan akkasii gochuu hin dandeenya kan jedhu yaada kaasanii kuni yaada bareedaadha. Gochuunis hin danda'ama. Jabaadhaa meetti fufaa ka'e jenneeni isa booda isaan xiqqeeffatanii dhumatti galanii boordii wayiin dhaaba koree wayiin dhaaba jedhanii koree kana keessa nu galchanii isa booda gargaarsa kana gara iddoo tokkotti gargaarraa jedhanii eessa gargaarra eessa wayyaa kan jedhu yommuu mari'atamu kan nutti dhiyoo jiru ammaa fi hoolota kana yoo deemnee gargaarra yoo kan jedhu yaadi ka'e sana booda gaariidha jedhamee irratti walii galame. Erga walii galame booda gara raawwii kanaatti waan waggaa tokkoof dabtara fa'aa yuunifoormii habitamu kan jedhu gaafa ka'u maaltu ka'e waan akkasii gochuudhaaf immoo seera qabeessa ta'utu irra jiraata kan jedhutu ka'e isa kanammoo attamittan raawwadhalee jedhani booda gaafa namoota mammariisisu hin danda'ama karaa mana mootummaa galmaa'uudhuma barbaachisa malee waan biraan barbaachisu galmaa'uun garuu dirqama jedhame gargaarsa tokko gochuudhaaf jedhame isa booda gara galmaa'u kanatti adeemame maqaa isaas egaa mul'ata roobot jedhanii mul'ata isaan keessa jiru babal'isuudhaan kan wal qabatu mul'ata roobot jedhanii sanumaan gara seera qabeessummaa isaatti adeemame gargaarsi inni jalqabaa ijoollee muraasaaf godhame egaa sanaan jalqabe jalqabbiinsa addee ishiin egaa cichanii itti fufanii kunoo har'aan ga'ame tarii eessa ga'e yoo jedhame dhugaa baay'ee nama ajaa'iba. Waaxinnoodhaan jalqabame har'a yommuu ilaallu waan guddaa hojjetamuun akka danda'amu ija keenyaan argineerra. 10-12 daa'imman gara 40 gara 60 deemee irra tarii gara 100 ga'eera iddoo lamatti asirra 100 akkas gara 10 ta'e sagal akkas ga'eera natti fakkaata. Kuni hojii salphaa dhugaa mul'ata salphaa miti. Waan akkasii waa tokko yommuu jalqabamu salphaa fakkaachuu danda'a garuu deemee nama baay'eedhaaf hammam akka inni bu'aa buusu ija keenyaan suma isin argitan kana dhagaa sana keessatti addee ishiin baay'eetti cichaniidhuma. Yeroo namni nuyi biraallee haala duraatiin wajjin hin deemuu dadhabnetti isaan ittuma cichanii hamma irraatti kanarraa hin ga'aniiru. Egaa inni kun baay'ee Waaqayyoonis akka nuyi galateeffannu nu godha. Dhugaa dubbachuudhaaf hammuma ituu isin dhuftanii waraabbii kanan jalqaban iyyuu hooggantuu dhaaba kanaa kan ta'an adde ishiin waan baay'ee nu daawwachiisaniiru. Waan isaan nu daawwachiisan baay'een wanta onni namaa tuqudha. Ituuti maal waadaa seentayyuu hin jedhiin meerre adde ishiin naannoo kanan jiran anumtoo ofii kooti waan mana kana keessa jiru baasii mataa kootiin. Seenaa babbareedaa akkasii kana irratti dhoobuun qabdanii baasii mataa kootiin kana kana isiniin hojjechiisaa dhiyaadaa galeera ammoo jalqabeera jechuudha. Akka dhaabbata gamtaa bulleessa hojjetoota daandii qilleensa Itoophiyaattis lammii qabanii lafa kaasuun itti dubbannu. As keessaati namoota gargaaraman kana keessaati boorpaayileetiin ba'uu danda'a, injiinarri ba'uu danda'a, teekinishaaniin ba'uu danda'a, miti muummeen ministeeraa ba'uu danda'a. Kanaafi sagalee Waaqayyoo immoo yeroo dubbatu midhaan kee laga game ceesisi yeroo muraasa booddee deebiftee san argatta jedha. Maa jechuudha akkas jechuun deebistee waan na gargaaruu danda'u ittuuf isaan gargaarta tu hin ta'in gargaarummo waan qabduufi itti gaafatummaa dirqama waan qabduufi akka aadaa keenyaattis akka amantii keenyaattis komitimentiin akkasii waan nu keessa jiruufi wanta isaan hojjetan hundumaatti egaa ammaaf akshin pilaanii. Adda baasanii kana kan hojjennadhanii waan nutti himneefi kanarratti kana isinii goona waan jennu hin qabnu yoo ta'eyyuu duuchaadhumatti garuu hamma dhaabbate kun jirutti animmoo amman hoogganaa gamtaa hojjetoota bulleessa daandii qilleensa Itoophiyaa ta'ee jirutti akka gamtichaatti bira dhaabbannaa egaa barcumii barabaraan dhaabbatu kan Waaqayyo gooftaadha kan isaa qofaadha gaafa barcuma kanammoo nama natti dabarsee bu'ummoo akka dhuunfaa kootiitti
waan hin danda'u hundumaa silas mul'inni koo biiliyoona irra ta'u akka ta'e yeroo baay'een dubbadda bira dhaabbachuudhaa fi waadaan seenaa jechuudha. Walgargaarsi siyaasaa, walgargaarsa sabaa, walgargaarsa amantii osoo hin taane walgargaarsa namummaati. Namni nama waan ta'eef qofa nama gargaaruu qaba. Namnis nama waan ta'eef qofa gargaaramuu qaba. Har'aa akkasitti amantiidhaan qomuudhaan akkasitti wal qoodee kun gargaaramee kun rakkatee kun siyaasaan dhiibbamee kun dinagdeedhaan dhiibbamee wanta akkasiitu jira. Kanaaf waan kanarratti mootummaallee nasuus irratti hojjetee namoonni hunduuf wal gargaaru wal fakkaataadhaan gargaaramanii namni hunduu laallamee bakkuma jirutti kan dhukkubsatees kan umriidhaan deebii nama jiraachisu dhabees laallamee namni hunduu osoo ollaasaa naannoo isaa laalee osoo gargaaree baay'ee gaariidhaan jedha kanuma jedha. Dhugaadha jechuun namni tokko dhuunfaadhaan jiraachuu hin danda'a. Adda isheenis nama ofirraa hafan jiraachuu hin danda'u yeroo kanatti. Akka namoota kan biraatu ta'e mana isaanii ta'anii yeroo itti boqotaniidha. Tarii egaa mul'ati waaqarraa dhufe nama boqochiisu yommuu isaan ilaalan waan guddaan hojjetamuu akka danda'u. Ofiif yaaduu duwwaatu hin ta'e namaaf yaaduun immoo gammachuu guddaa bu'aa guddaa akka ta'e qabeenya guddaa akka ta'e aara galfii akka guddaa ta'e nama agarsiisa. Dhugaadha namaaf ofirra namaaf yommuu bu'aa buusanii gammachuu qaba. Tarii isa kana keessa keenyatti hin beeknu ta'a. Kanammoo adda isheerraa waan guddaa barachuu dandeenya. Sooroma ba'anii sooromni hin jiru addunyaa kanarratti akka sooromni hin jirre nama agarsiisa. Hin hojjenna jennaan. Waaqa walii galanii jennaan maddi waan hundumaa waaqa waan ta'eef hinuma burqa akka inni burqaa fi jiru yeroo hundumaa dhugaa nuu ba'u bilbilaanis nutti immoo kanarra ga'ee kana jira kana jira jedhanii nutti immoo waaqa wajjin walii galanii jennaan maddi kennaa hundumaa waaqa akka ta'e ani akka dhuunfaatti kan inni argaa yeroo ammaatti. Egaa akka nama itti dhiyeenyaan beekutti itti dhiyeenyaanis yeroo. Gara jalqabaattis bal'inaan hojii nama tokko hojjenneerra karaa tekniikaawaa tokko tokko gargaaruudhaan. Adda isheen wayi irratti hundaa'anii miti iddoo akkasiitiin fidaa jedhanii jalqabanis miti. Ammas akkasitti hojjechaa jiru miti. Dhaabotuma adda addaatu dhimma kana ilaalanii yommuu waan gaarii kana yommuu arganii waan gaarii kana irratti gargaaru. Waan gaarii kana yommuu dhagaan nayyaa dadha yeroo tokko dhaabi tokko. Waan akkasii nama hojjetu tokko jira iddoo akkasiitti jedhamee dhaga'eedhuma dhufe bilbilaan na waamee jedhanii bilbilaa waamee waan akkasii hojjetu jedhanii isa sin akkasiin nama warraa fuffuutanii kadhattanii hojjetan kanatu nu gammachiise kanaaf isin gargaaruu barbaanna jedhanii sanumaan waggaa sadii fi waan akkasii isin dandeenya yerootti jedhan daa'imman bira darbanii illee dubartoota HIV dhaan miidhaman nama 96 waggaa sadiif yeroo isaanitti gargaaran dhaaba kanaa wajjin ta'anii gargaaraa turantu jira. Kanaaf madda kana jedhanillee akka biyyaa akka dhaaba dhuunfaa inni jiru biraa waggaa 2 waggaa 3 waggaa 4 kan jedhu piroojektii wayii qophaa'ee hojjetaa jiru miti. Garuu wanti kun addaan hin cinne marraatti. Waggaaruma baranaa fi dabtarii annan gargaaradha tokko kanan gargaara jedha. Dhaabbatis akkasumaan oduu kana yommuu dhagaan gargaaraa jiru. Kun immoo maal nu agarsiisa namoota gargaaruun akka danda'amu garaan keessi namaa yaadee jennaan dhaabbileen waan hojjedha yoo namni jedhee namoonnis bira dhaabbachuu akka danda'an na agarsiisa akka nama dhuunfaa tokkootti. Dhaamsan qabu egaa hordoftoota amantii kiristiyaanaa taatan hundumaanii baga ayyaana guddaa kanaanii. Ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin ga'een isin jechuu jaalladha. Ayyaana kana gaafa kabajattan hiikaa isaa siyaadaa waa ayyaanichaa qofaa waggaa waggaan sababii ga'eef kabajachuutu hin ta'in akkuma nuun goone kanaa isin asii nyaattanii quuftanii ollaan keessan aga bubulaa jira taanaan isin guyyaatti 4 nyaattanii dhugaatiin mana keessan keessaa nyaati mana keessan keessaa lafatti hafe ollaan keessan garuu beelatu lafaan dha'aa taanaan ayyaanicha kabajaan jirtanii jechuudha. Mormaa iyyuu jirtu jechuudha. Faallaa isaa deemaa jirtu jechuudha. Kanaaf tokkoon tokkoon keessan akkasiin of gaafattan kanan adaraa isiniin jedhu waa'ee ayyaanichaa qofa ayyaana ayyaanannee fuulduratti fiigaa irramoo wanta nurraa eegamu gaafa kiristoos nu dhalate kennaa nuu kenname sana yaadachaa nuun immoo egaa akkuma
Kristosin fakkaadhe isin immoo na fakkaadhaa jedhee dubbateera Paawuloos waan ta'eef fakkeenyummaa nuun Kristos irraa barre immoo ofiisaa yooma aarsaa godhe lubbuu sana namaa kenne iddoo nama oolchutti midhaaniif dhadhaa ejersaa fi saamunaaf maaskii namaa kennu miti jechuudha. Kanaaf ollaa kee akka ofii keetiitti jaalladhu waan jedhuu fi hunduma keessan iyyuu amantiidhaan qomoodhaan ilaalcha siyaasaa nuti waliin qoqqoodin ayyaana kana namoota harka qalleeyyii ta'an hundumaa bira dhaabbachuudhaan jaalalaa fi tokkummaadhaan akka dabarsanii adaraan isiniin jedha. Achumaan immoo egaa Kiristoos gaafa dhufe nagaa fidee nuu dhufe, jaalala fidee nuu dhufe, biyya keenya keessaa kan nuna yeroo ammaa dhabneerru immoo isa kana waan ta'eef ayyaana kanaanis wal qabachiiftanii Waaqayyoo akka inni saba keenya saba Oromoo yaadatu, biyya keenyas akka inni yaadatu immoo cimsitanii akkasii Waaqayyoon nuu kadhattananii imaanaa isinitti kennadhaa. Dhaamsa hin qabamaaf kanumaa ulfaadhaa. Baay'ee galatoomaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Dhaamsin namootaaf qabumaa inni dhuunfaa keenya duwwaadhaaf uumamne miti addunyaa kanarratti. Waaqni gaafa nu uumu ofuma keenyaa jiraachuu duwwaadhaaf nu uume miti. Wanti nuyi hojjennus nu duwwaadhaaf ta'a jennee yaaduun nurra hin jiru. Hamma jiraannutti hojjedhaa jiraadhaa waan nuun jedheef hojjenneen jiraanna. Garuu wanti nuyi hojjennu kun hankeenya duwwaa akka hin taane yaaduun nurra jiraata. Namoota biraadhaafis bu'aa ta'uu akka dandeenyu. Namoota biraatiif bu'aa ta'uun immoo gammachuu guddaa akka namaa kenna. Fuula Waaqaa durattis, fuula namaa durattis, keessa ofiittis immoo gammachuu guddaa akka namaa kenna. Kana beeknee warra rakkatan bira dhaabachuun akka nu barbaachisu, keessuma daa'imman namoota guddisan barsiisan hin qabne bira dhaabachuun gammachuu guddaa akka ta'e, bor immoo ija isaa akka arginu iddoo guddaa yommuu isaan ga'anii warri yoo isaan irraanfatan illee nuyi waan goone sana fuula keenya duratti argina waan ta'eef gammachuun sun gammachuu hunduma caaluudha waan ta'eef namootaaf dhaabachuun barbaachisaa akka ta'e, warra rakkataniif dhaabachuun barbaachisaa akka ta'e kana warri kana hordofaa jiran beekuun akka irra jiru dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Ayyaana kanaan hunduma keessan bakka ga'e hin jedha warra dhaggeeffachaa jirtanii. Keessumaa daa'imman addana jiran kana baga Waaqayyoo kana isin agarsiisan jedha. Warri magaala kana jiranis immoo tarii magaala hoolotaa jiran dhimma kana tarii salphaatti ilaaluu dhiisanii utuu hojii akkasii kun baay'ee jajamuutu irra jiraata wajjin hin dhaabatan yaaddeeshii wajjin isa jedhuun dhaamsa kanas dhaamuu barbaada. Egaan qophii keenyatti fufnee jirra. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa yeroo ammaa kanammoo barattoota egaa dhaabbanni kun gargaaru addee ishiin gargaaranii wajjin yeroo dabarsaa irra yeroo laaqanaa bareedaa tokko qabaachaa jirra. Isinis bakka jirtanitti nyaachaa dhugaa qophii keenya kanas hordofaa isiniin jenna. Mee amma immoo egaa harmee fakkaatanii gidduu ta'aniiru. Ijoolleen kun immoo waa'ee isaanii maal yaadu? Addee ishiin ijoollee kana eessa eessaa fidanii gargaarufaa jennee gaafanna. Mee akka kana yeroo itti qabamanii argitan yeroo wajjin nyaattan kana maaltu isinitti dhaga'ama? Yeroo wajjin nyaadhu gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Ayyaana irratti yeroo nyaanna akkanaa dhiyeessinee wajjin nyaannu afaan na kaa'u afaan hin kaa'a akkasitti barree gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Isin ijoollee meeqa qabdu ofii keessanii immoo akkos taataniitu jechuudha geerame waa'ee sanatti hima. Ani ijoollee 4 qaba. Akkoo immoo 15 qaba. Waaqayyoof galannaa ta'u. Warra addana magaalaa Hoolataa akkasumas immoo magaalaa Amboo jiran dabalatee walumatti ijoollee meeqa qabdu? Walumatti asii ijoollee 59 qaba. Amboorraa ijoollee 50 qaba. Walitti 109 jechuudha. Warra manaa dabalatee hoo? Warra ganaan idaagaa isa. 200 fi 218 ta'u. Egaa baay'eedha ijoollee baay'ee qabdu isin. Namoota ijoollee baay'ee qaban keessaa nama tokkodha. Warri sun baratanii jireenya godhatanii ba'aniif ijoollee guddistanii fixaniitu sana booddee itti fufuu maaliif barbaadan? Sana booddee itti fufuu kan hin barbaadeef jireenyuma koo keessatti waan akkasii natti tola. Ijoollee wajjin ooluu, ijoollee gargaaruu, ijoollee barsiisuu, namni rakkatee arguun barbaadu ani. Otoon ofiin nyaatin namaa yoo hin laadhe natti tola. Otoon ofiin uffatiin yoo namni uffate natti tola.
kanaafi ani hamma dhugaa dubbachuudhaa fi gammachuu nan qabu. Eenyumtuu hin qabu. Isaan wajjin oleennaan asii galuu amma mana koo ga'utti boqonnaa nan qabu, gammachuu nan qabu, eenyuyyuu hin argatu. Amboo ka'ee amma mana koo galutti faarfachaa suura ijoollee sanaa ilaalaa akkasittiin mana koo ga'a. Ani gammachuu guddaan qaba. Gammachuu guddaa. Egaa osoo dubbannu kabajamtoota daawwattoota keenya addanatti kan isin argitan kun ijoollee yartuudha. Kanneen keessaa kanneen mana barumsaa dhaqan jiru guyyaarraa kan asitti hin argamini. Garuu gargaarsi isaaniif kanaaf ta'u, tajaajilli isaan kanaaf ta'u, isaan kanaaf hin ta'a. Akkuma kanammoo magaalaa Amboo keessas ijoollee baay'eetu jira. Kan isaan gargaaran, kan isaan deeggaran. Mee waa'ee ijoollee magaalaa Ambootti argamanii nutti hima. Ijoolleen magaalaa Ambootti argaman isaan kana boodan fudhachuu jalqabee. Waggaa shan eegan isaan kana gargaareeyyiin achitti immoo jalqabe. Isaan achi amma isaan kana hin gugurdanne. Garuu ijoollee baay'ee baay'ee isin gaddisiisanidha. Maaliif miilaan deemanii kan dhufan jiru godina irrattan gargaara waanan ta'eef ijoollee baadiyyaa jiru, ijoollee magaalaa keessaas jiru, ijoollee baay'ee maatiin harka qal'eeyyii. Suura isaanii otoo argitan baay'ee gadditu. Amma ijoolleen isaan as jiran gugurdataniiru, of beekaniiru, of danda'aniiru, anayyuu gargaaru jalqabaniiru. Garuu isaan achi baay'ee ijoolleedhas. Egaa isaanis hin guddatu akkuma isaan kana. Egaa waan tokkonis hin gaafadha. Ijoolleen kun baay'ataa deemu, lammaffaa immoo guddataa deemu, fedhiin isaaniis dabalaa deema. Hiriyaatu isaanii irraa waan argan hin barbaadu. Eessaa fideen gargaaraa maalin itti kennaa jettanii yaaddoftanii beektanii? Baay'ee yaadda. Garuu Waaqayyo inni na jalqabsiise takkaan ayyeellaasifne. Dhugaa dubbachuudhaafi yeroon hamma ijoollee kanaaf maalan godha, hamma ayyaanni waggaa ga'e maalan godha ijoollee kanaaf yemmuun jedhu karaan hin beekne Waaqayyo naa kaasa. Fakkeenyaaf biyya alaatii. Ayyaana waggaatiif kana jedhanii anaaf naa ergu ani ijoolleettan dabarsa. Ijoollee fangudha. Hiriyoonni koo firri koo yoo waan tokko mee kana naan jedhani ani gara ijoolleettan dabarsa. Ofii kooti immoo soorama kan hin argadhu hamma mana kootti baasurraa ala kan ta'e ijoollum kanaa fangudhaani. Waanin ofii kooti yaadu tokkoyyuu hin jiru. Waaqayyo immoo nan gatu nan dhiisu. Mul'aticha abbaan mul'ataa Waaqayyodha waan ta'eef. Ani isuma dadheen ka'es ka'inaan jennaanan ka'e hammas immoo na biraa hafeen beeku Waaqayyo na gargaaraa jira. Egaa baay'ee namatti tolaa, baay'ee ulfaadhaan isiniin jala isinii wajjin argamee guyyaa irraasitti carraa kana argadhe anis ayyaana kana kabaju kootti baay'ee natti tola. Egaa tariiti gara fuulduraatti amma lafa bal'aatu jira mooraa kana keessa kan bulchiinsi magaalaa Hoolataa isinii kenne namoota garaagaraatu muddoo garaagaraa jiru isa sanatti itti deebina. Mee bulchiinsa karaa bulchiinsa magaalaa Hoolataa akkasumas immoo bulchiinsa godina Shawaa Kibba Lixaa kan magaalaa Ambootti argamu gargaarsa akkamii isinii godhu isaan akkamiin isin tumsu isaan immoo? Magaalaa Hoolotaatti yeroon jalqabu piroopoozaalii fideen dhufe. Piroopoozaalii fidee gaafan dhufu kantiibaan as turan yeroo sana maal barbaaddaa naan jedhan jennaan ani. Ijoollee hiyyeessa, ijoollee haadhaaf abbaa hin qabne yookiis haadhaaf abbaa otoo qabanuu barachuu kan dadhaban. Ijoollee kanan barbaada. Kan biraa immoo lafan barbaadaan jedheen. Ijoollee yeroo sana dhimmi dubartootaaf daa'immanii hin jiru hawaasummaatti sii dabarsina naan jedhanii hawaasummaatti na dabarsanii lafa immoo dhaqiitii waardiyyaa biraa foormii guutii fidi naan jedhan. Qarshii lamaanan foormii sana bitee guutee kennee achumaan lafa kana naa kennanii. Lafa kana ergan argadhe asii immoo otoon lafa kana argatin dura muka jalattiin ijoollee kana gargaaruu jalqabe. Dhagaarra teenyee ijoolleen kun dhugaa bahuu danda'u. Dhagaarra teenyeeti muka jalattiin ijoolleedha kennan ture. Sana booda mana xinnoo tokko kiraayeffadheen achi keessatti immoo meeshaa koo achi kaawwadhee achitti immoo ijoolleedha kennaan ture. Warri mana kiraayeffadhe mooraa sana keessallee ijoolleen akka lixan hin barbaadanii mi'u manachi kaawwadhan ture. Sana booda lafa kana irratti waa ijaaruudhaaf rakkina guddaatu ture. Sabuma keenya gargaarsa gaafadheen sabni keenya amma danda'u na gargaare ani samman danda'u waanan qabutti baase kutaa lamaan sana dura ijaare biiroo fi akka istoorii wayii godhe
akkasitti meeshaa saamu maateriyaalii achi keessa jiru immoo kompiitara xarapheeza waan akkasii immoo dhaabbata tokkotu naa bitee na gargaare. Akka kanattiin egaati ittuma fufee dhumarratti magaalaa kanatti lafa kana fudhachuudhaa fi waajirri investimentii baay'ee na rakkisaa turan baroota waggaa shan jaha fuundura baay'ee na rakkisu turanii. Lafa kana gadhiisi guyyaa shan keessatti gadhiisi deemii jedhanii xalayaanatti barreessan. Xalayaa kana gaafa isaan barreessanan dhufee maali attamittan gadhiisaanoo ijoolleen gargaara maa attamittiin gadhiisannaa walii galteen citeeraa gadhiiftee baawus irra jiranaan jedhan. Lakkii ani hin gadhiisuu hedheetananii asii koomishinarii bira dhaqee bariitusaa koomishinariin waaqayyo saanaa eebbisu. Maalsi gargaaruu jedhan gaafa xalayaa koo arganii dookumentii hundumaa arganii gaafa jedhanii maalsi gargaaruu naan jedhan. Ani hojii akkanaan hojjedha lafa immoo gadhiisi naan jedhanii kanaafan dhufee jennaan baay'ee gaddanii yeroo sana ijoolleen koo 80 turanii ijoollee 80 otoo gargaartu lafa gadhiisi siin jedhanii xalayaan sii barreessadhanii xalayaanaa barreessan. Ergasii asii egaa yeroo darbanii kaartaa fidii kaartaa qabdaa waan akkasii na gaafatu malee xalayaan sun waan jiruuf namni gadhiisi naan jedheen jiru. Aarii sanarraa ka'eetan egaa kadhaa kanas baay'ee ittiin beeku biiroo adda addaarra deemee kadhachuu jalqabee simintoos nan kadhadhee simintoo mugar simintoon naa kennee qorqoorroo kanas immoo alamgannat qorqoorroo 100 kennee anis immoo waanan qabutti daddabalee. Amboo yuunivarsiitiinis birrii 50,000 naa kennee hamma laayibrariin ijaarsise. Ijoolleenis baay'ee rakkatu lafatti qo'atan hin qabanii kanarraa kan ka'e egaa laayibrarii kana akka kanatti kadhadhee ijaarsise akkuma argitanii keessi isaa baay'ee miidhagaa miti akka kanatti ijaarsise. Ijaaramee immoo xumuramu immoo keessa immoo hin jiru teessoon hin jiru xarapheezaan hin jiru shelfiin hin jiru kanammoo maalan godha jedhee baqqaa egaa ani. Waaqa wajjin quunnamtiin koo waaquman kadhadhaa waaqayyo nama naa kaasee mohaa laslaassaa akkuma carraa gaafadhee jennaan isaan amma jiru teessoo 50 xarapheezaa 10 shelfii 3 naa hojjisiisanii waggaa 3 immoo bajata waggaa guutuu kan ijoollee na gargaaraa turan akka kanatti egaa laayibrarii kanas ijaarsisee ijoolleen amma keessatti qo'atu. Qo'achuu duwwaa yoo ta'u taane ijoolleen sirriitti qo'achuu barbaadan kutaa 12 kan jiranii keessa bulaniit asumatti qo'achaa bulu asuma jiraatanii jechuudha. Egaa baay'ee gaariidha. Mee amma utumaan isinii wajjin haasa'aa jiru keessummaa ani affeere tokko jira keessummaa isin hin beekne beektu garuu keessummaa kanaa ijoolle hin beektanii utuu dubbannu namoonni sooshaal miidiyaarraa yeroo hundumaa ooltanii keessattuu namoonni feesbuukii fayyadamtanii addeeshiin achirra jiru ijoollee kana wajjin maal hojjetan eessa akka oolan achuma irratti maxxansu kan baay'ee isin dhibu namas baay'een keessan beektan tokko nama baay'een keenya kabajin tokko achuma irratti argeetu isaanii wajjin haasee maal akka inni godhe isaanis nutti immoo nama sanaan gara waltajjiitti affeera adaraa keessan turtiin keessan ammayyuu nu wajjin hin haa ta'u. Itti fufnee jirra kabajamtoota daawwattoota keenya mee addeeshiin amma gaa keessummaa tokko wajjin jirra eessatti isaan bareenni maal immoo godhame eebbisaa hojjiran turte taasisa eebbisaa gaa isin beeksisuun baay'ee qoosuu ta'a eebbisaa baay'isaa baay'ee keessattu beeka baga nagaan dhufte baga ittiin immoo sigee mee addeeshii akkamiin barte har'a reefus argite dheen immoo abdii guddaa qaba. Tole ulfaadha addeeshii har'a argite kan jedhu dogoggora kanaan dura oggootaaf nan beeka. Waldaa biiftu boolee keessatti duraan jechuudha. Garuu erga hojii kana jalqabanii as yeroo jalqabaaf arguu kooti. Garuu bilbilaan sooshaal miidiyaadhaan waan wajjin dubbannuuf baay'ee waan natti deebi'e ku fakkaate natti dhaga'ama. Walumaa galatti hojii addee ishiin itti jiran baay'ee hojii guddaadha. Akka carraa ta'e biyya keenya keessatti baay'ee. Kan namoonni baay'een jalaa callisan hojii namoonni baay'een hojjennee ija jabinaan hojjetaa jiru kun hojii guddaadha. Kanaaf hojii jalqaban kanaaf baay'ee galateeffata. Har'a sagantaa kana fakkaatu irratti argamu qof dhugaadha baay'een gammada. Egaa baay'ee ulfaadhu baay'ee galatoomii siin jedha.
namoti nama gargaarani baay'een jiraachuu danda'u. Namoonni gargaaraman immoo sababa garagaraatiin dhibeen siyaasaa jira biyya keenya keessa guyyaa guyyaatti wanta nuun dhageenyu gaaga'amni garagaraa jira dhukkubii garagaraa jira kan namootni maatii ittiin dhabanii namoonni gargaaraman baay'eetu jiru. Aadaa kan akkamittiin guddifnume callumannee odeessuurra hawaasti keenya maaliif waliin gargaaru dhuguma immoo wal gargaaruu immoo hin dandeenyu kanansi gaafachuu barbaada. Yoo itti yaadne wal gargaaruu hin dandeenya garuu akkuma guutummaa addunyaatti gaafa ilaallu addunyaan kun biyya namoonni ofittoon to'atanii keessa jiraataniidha. Saayinsii ikonoomiksii gaafa dubbisnu qabeenya addunyaan kun qabdu hundumtuu nama harka persentii 6 duwwaa keessa jira. Persentii 6 qofatu qabatee jira jechuudha. Saleechuun persentii 94 waan barbaachisaa dhabee rakkina keessa jira jechuudha. Humni guddaan kan jiru namoota ofittoo namoota mataa isaanii duwwaa jaallatan bira waan ta'eef dhalli namaa biyya lafaa kanarratti dararama guddaa keessa jiraata. Keessumayyuu biyyoota akka Afrikaa kanaa Afrikaama keessaayyuu immoo biyyoota Saharaa gadi jiran keessatti rakkinni guddaadha kan jiru. Gara biyya keenyaattis yoo dhufnu sanuma fakkaata. Namoonni humna gurguddaa qaban laphee isaan qabanii namoonni waa gochuu danda'an laphee hin qabanii namoonni immoo laphee kana qaban hojii kanaaf laphee gaarii qaban immoo humna hin qabanii wal darbaadha jechuudha biyya kana keessatti. Kanaaf rakkata namni malee qabeenyi biyya keenya keessa jiru qabeenyi hawaasa keenya keessa jiru akka Oromootti haasofnu jedhame qabeenyi Oromoo keessa jiru dhalli Oromoo tokko tun rakkatiin waan barbaachisu hundumaa argatee jiraachuudhaaf hin dandeessisa ture. Garuu sana arguudhaaf hin carroomdanuuni. Namoonni nama gargaaruudhaaf gaafa ka'an yeroo baay'ee laphee isaa waan qabaniif waaqatu laphee akkasii nama keessa ka'a. Kanaaf malee qabaatanii miti. Baay'ee isaanii kaasuu dandeenya. Maazar Tereezaa yeroo baay'ee yeroo waa'ee adde ishee yaadu kan gara sammuu kootti dhufu Maazar Tereezaadha. Dubartii addunyaa kanarratti jaalalaan beekamtu waaqa baattee miti gara addunyaa gargaarsaatti kan seente. Umurii ishee waggaa 11-12 jireenya gaarii maatii ishee wajjin jiraattu dhiistee. Ijoollee rakkatoota abbaa fi haadha hin qabne warra dagataman warra carraa barnootaa hin qabne baadiyyaa biyya hindii keessa dhattee barbaaduuf jettee waan tokkotu harkatti hin qabattiin harka duwwaa manaa baateetu bara jireenya ishee hundumaa ijoollee kanaaf aarsaa taatee mana barumsaa meeqa ijaartee dhaabbilee fayyaa meeqa hundeessitee addunyaa kanarratti seenaa yoomiyyuu hin dagatamne hojjettee ta'an isheen dabarte yeroo baay'ee jecha tokko jetti Maazar Tereezaanii wanti guddaanii. Baay'ina kennaa keenyaa miti amma nuun kennine miti wanti ilaalamuu qabu kennaa kennine sana jaalala attamiin akka kennineedha murteessaan jaalala laphee isaa qabaachuudha malee qabeenya miteetti addeeshiinis ilaalcha kana qabattee teessee gara kanatti dhufte dhugaa dubbachuudhaa fi ijoollee baay'ee gargaara akka jirtu baay'ee barsiisa akka jirtu ijoollee waan barbaachisaa hin qabne bira akka dhaabbattee kunimmoo waan guddaadha ballachuu immoo qaba namoonni baay'een hundi keenyayyuu muuxannoo kana fudhannee ishee wajjin hiriiruu qabna. Ilaalcha kanarraa fudhachuu qabna jedheen yaada saba keenya keessa dhalli carraa barnootaa dhabu akka hin jiraan dhalli waan nyaatu dhabu akka hin jiraan dhalli waa itti hirratu akka hin jiraanne gochuudhaa fi hundumti keenya iyyuu itti gaafatama qabna gahee qabna harka keenya diriirsuu namoota akka addeeshi immoo garaa akkasii qabatanii kaan immoo deeggaruutu nurra jiran jedha gara fuulduraa yoo jabaannee irratti hojjenne yoo waliif yaadne seenaa baay'ee jijjiiruu dandeenya yaada. Egaa barana namoota isaan gargaaran keessaa eebbisaan nama tokkodha. Eebbisaan barattoota koof dabtaraan kennu isa tunaa bite yeroo isaan jedhan dhageen. Isa dura immoo akkuma silanaa kaafte itti dhiyeenyaan otoo isaan hojii kana hojjetanii eebbisaan hin beektu. Akka kanatti hin beekaanis. Akka sana gootuuf maaltu si kakaaseme? Guyyaarraa immoo tarii maal fiddee fi dhufte? Namoonni immoo sirraa akka isaan maal baratan barbaadda? Dhugaa dubbachuu fi addeeshii yaadaan hin deeggaraa ture waanuma tokko tokkoon wajjin haasofna malee kontiribuushinii yennanii asitti godhe waanuma haasa'amuu danda'amu iyyuu miti waan xinnoodha. Wanti guddaan yaadaan walii wajjin jiraachuu wal jajjabeessuudha. Gara fuulduraa amma naa danda'ametti wajjin dhaabadde waan hirrina isaan qaban hundumaa guutuudhaaf akka nama tokkotti wajjin hojjechuudhaaf waadaan seenaa. Humna nama tokkooti egaa yeroo baay'ee nama tokko kaasa waaqayyo saba tokko keessa namni tokko kun gaafa mul'ata fudhatee ka'u namoota baay'ee immoo hiriirsee ittiin hojii gurguddaa hojjetaa kun amaluma mul'ataati. Mul'ata waaqayyo nama tokkoof kenna. Mul'anni nama tokko kun immoo nama baay'ee waama. Sana booddee namoota baay'ee hiriirseetu hojiin guddaan hojjetama. Gara fuulduraa mul'ata guddaa isheen qabattee kaate kana humna qabnu hundumaan walii wajjin akka taanu hiriyoota koos ta'e wajjin dubbannee
gara fuulduraa hin deeggarraa. Ammatti as laayibrarii ijaarsifteetti laayibrarii mana kitaabaatu jira. Ani immoo barreessaadha kitaabota baay'een qaba. Gara fuulduraa itti fufiinsaan kitaabilee nan dhiyeessaa fi kitaabota haaraa maxxanfaman kan barnootaa ta'uu, kan saayikoolojii, kan seenaa, asoosamoota adda addaa walitti qabnee ani itti gaafatama isaa fudhadhee mana kitaabaa kana waan gaariidhaan hin guunna jedheen yaada. Arraaf tarii affeerraan keessan na jala bu'eeti kan natti himame yeroo dheeraa naaf hin laanne waan ta'eef waanuma harka koo jiru waanuma natti dhiyoo jiruun qabadhee manaa ba'ee kitaabota akaakuu sadii daandii mo'attootaa kan jedhu dhiyoo kana kan maxxanfame kitaaba motiveeshinaalii ta'e ijoolleen akka dubbisanii fi keessumaayyuu namni tokko haala keessa jiru ilaalee abdii akkan kutan bor guyyaa biraa akka ta'e yaade rakkinarraa ubsaan darbee bor bal'inatti akka inni darbu humna guddaa kan itti hidhuudha kitaabni kun daandii mo'attootaa jedhama. Kitaabni biraan kitaaba yeroo jalqabaatiif barreessi kitaaba saayikoolojii Miiltoo jedhu namoonni baay'een dubbisaniiru amma maxxansa 8ffaarra jira. Jijjiiramaaf namni tokko dubbisee jireenya isaa akka jijjiiruuf yaadee kanan barreessi kitaaba 2ffaadha. Kitaabni biraan dubbii hayyootaa jedha. Kitaaba kana jaallatamummaadhaan dubbifamaa jira. Hayyoota addunyaa kanarratti beekamoo ta'an namoonni 10 waan isaan jedhan kooteeshinii isaanii walitti qabee kan maxxansee ture kunis inspaayer godha. Kitaabota kana sadan akaakuu irraa 10 kitaabota 30 qabadhee dhufeera kana laayibrarii keessan keenya. Gara fuulduraa ammoo kun egaa miti kitaabota adda addaa keessumaayyuu kan barnootaa walitti qabne kaampeenii wayii goone duula goone walitti qabne asii akka bal'ifnu waadaan seenaa. Gara fuulduraatti fufinsaan hojjennaa. Amma ergaan koo addeeshiin hojii gaarii itti jiran kana cimsanii akkatti fufanii fi hamileen akka hin buune biyya keenya keessatti hojiin akkasii hin jiru namni keenya dhimma waliin hin jedhu sadarkaatti waliif yaannu sadarkaatti galagallee walii ilaaluu irra hin jiru ammatti namoonni keenya qabeenya qabanis hojii kana keessa harka isaanii galfachuu hin jalqabne gara fuulduraa tireendiin kun hin jijjiiramedha yaada. Kanaaf deeggarsi yoo dhibee namoonni dhimma jechuudha yoo baatan abdii akka hin kutanne gara fuulduraatti akka deeman nan dhaamaa fi. Ijoollee as jiran kanammoo akka isaan dubbisan bor as keessaa ba'anii biyya kan bulchan biyya kan jijjiiran saayintistoonni hooggantoonni gurguddoon akka ka'an nan abdadhaa. Kanaaf ammarraa kaasanii akka isaan dubbisan laayibrarii ijaarameefitti akka isaan fayyadaman manneen barnootaatti baratan keessatti caalanii argamuudhaaf yeroo fudhatanii akka isaan dubbisan hin dhaamaa fi isin warri miidiyaa moo'aa ammoo iddoo kanatti argamtanii sagantaa kana hawaasa keenya bira akka ga'u hojiin addee ishii. Hin dubbatamneef kanaan dura namni dubbata hin jiru amma garuu maal hojjechaa akka jiran hawaasa oromootti mul'isuudhaaf yaalii isin gootaniif baay'een isin galateeffadha ulfaadha. Addee Shinuumi waa'ee barreessaa kanaa maal jettu gadeeggarsan isin godhu akkasumas immoo fakkeenyummaa isaa akkamitti kaastu. Ani eebbisaa ani nan beekaa tarii inni fuulaa fuulatti yoo na beekuu baateyyuu. Eessattan beekaa waldaa keessatti baay'een itti eebbifame barsiisa isaatti lallaba isaatti. Attamittan immoo feesbuukii irratti hiriyaasaa ta'e anatu gaafate. Maaliifi kitaabota isaa nan argaa mo'aa TV irrattis nan argaa maafan nama kanaa hin gaafadhee akseeptii godhee sana booda inni immoo hojii koo ilaalee. Hojii koo argee komeentii godha ture. Komeentii isaa nan dubbisaa booda mee karaa keessaa naa barreessaa jedhee hojiin hojjedhu karaa keessaa barreessee fi bilbila keessa naa ergaa jedhe bilbila kun ergee fi bara haaraa irratti baruma kana jechuudha akka biyya kanaatti ijoollee kanaafis kenneen ijoollee ambootiifis kennee tananii achi poostii godhe feesbuukii irratti booda ganamaan gara sa'aatii 2 dursanatti fakkaata naa bilbilee waa'ee hojii kanaa dinqisiifatee na eebbisee baay'ee na eebbisee sana booda akkattiin hamma keessa jirus sababii COVID-19 kanarraa kan ka'ee bara isa kana rakkina keessas kan jiru wajjiniin haasofne sana booda hamma maal sin gargaaru maaltu hir'ate naan jennaanan hamma dabtarii ijoolleedhaa hin qabu. Dabtarii ijoolleetu na jalaa hir'ate jedheen ijoolleen keessan meeqaa jedhe 900 jedheen dabtarii keessan barana anatu sin gargaara naan jedhe akkuma dubbate na fure ani dhugaa dubbachuudhaa fi yeroo sanatti ani umaa fixeera waan anuuf harkaa qabus ayyaana waggaa ijoolleedhaaf godhe waan namni naa kennu waan firri naa erge hundumaa fixeera harka duwwaan ture
waaqayyo immoo isanaa kaase gara fuunduraatti immoo abdii guddaanaa kenne. Mana dubbisa kitaabaa kanas akka guutu yeroo tasaa wajjiniin ani kitaaba shanshanlee walitti qabe mana dubbisa kitaabaa sana nan guutaa jedhee yaadata ta'uun beeku akkana naan jedheen guunnaa simbira jirra si wajjin jirra jabaadhu naan jedhe. Egaa ani immoo inni guddaan nama jabaadhu naan jedhu isadha kan inni ani barbaadu akka kanattiin eebbisaan barana na fure jechuun danda'a. Egaa mooraa kana keessa lafa bal'aata jechuu argama bulchiinsi magaalaa. Hoolataas lafa kana isinii kennee warri investimentii amma calluma jedhanii jiru lafti kun kan keessanii gara fuulduraatti ijoolleen kun immoo barattooti kun immoo hojii tokko hojjechuu barbaadu addanumatti ofii isaanii of danda'anii shaakala garaagaraa gochuu barbaadu akka kanadha kanan isaaniin gaafadhe karoorri keessan maalime? Karoorri kooti amma piroojektiis kanan qopheesse lafa kanarratti hamma akkuma argitan gara gama sanaatti mana sibiilaa fi mukaa. Vocational school achitti ijaarame ijoolleen amma kutaa 12 naa dhufuu fi baate baay'een gadda baay'een rakkadha. Achi keessatti illee je'u hin hojjetu hin hojjetamu sun immoo hin gurguramaa ijoollee warra duubaa dhufaniif ta'a. Ijoolleen sun immoo yoo barbaadde warra asitti leejji'an yoo barbaadan ba'anii hojjechuu danda'u yookaan immoo asumatti qacaramanii hojjechuu danda'u madda galiiti jechuudha kun. Tokkoffaa ijoolleetu itti barataa. Lammaffaa immoo madda galiiti. Kan biraa immoo garuma fuula duraa sanatti mana daabboo manni daabboo ijaarame achi keessatti daabboon oomishame ijoolleenis ennaa dhufanii nyaatu hin gurgurama ijoollee gara duubaa gara boodaa dhufaniif immoo akka kanatti ittiin gargaaramu jechuudha. Kan biraa immoo diizaayiniin hojjetames gara fuula sana duraatti immoo galma guddaatu ijaarama. Galmi guddaan suni tokkoffaa achi keessatti chaappiliin ta'uu danda'a. Kan biraa amma walgahii tokko tokkoo fi hoteela dhaqanii amma kiraayeffatan asitti bilisummaadhaan kiraayeffatanii waltajjii godhachuu hin danda'u. Isa akkasiitiifis hin qophaa'a jechuudha wanti kun. Kan biraa bukkee kanatti immoo manni ijaarame kutaan lama yookiin kutaan afuris yoo ta'e ijaarame ijoollee yookiin haadha yookiin abbaa otoo qabanii isheen hafte sun haati yookiin abbaan sun ennaa jalaa baddalamanii ijoollee kana lafan kaa'uun dhaba. Sababii isaa hundumaa ofitti fudhachuu hin danda'u. Kanaaf ijoolleen kun karaan taanii irra bu'u. Kan akka kanatti karaa irraa na jalaa badanis jiru. Kan immoo ciminaan haatis abbaanis jalaa baddalamanii ciminaan immoo firuma bira maxxananii taa'anii kan baratanis jiru. Fakkeenyaaf mucaan tokko haadha duwwaa qaba ture haadhittiinis jalaa baddalamte. Sana booda lafan kaa'us nan dhabee nan gaddee fira wayii qaba ture iddoo biraa dhaqee amma kutaa 9 barate kutaa 10 asumatti dhufe lafa jirutti garuu nan gargaaran ture amma kutaa 12 xumuree bar'een gaddaa kutaa 1 jalqabsiise kutaa 12 xumuree bar'een gaddaa Baahir Daar Yuunivarsiitii galee amma 2 barachaa jira ammas biraa nafne humna kooti gargaaraa dhuman jira. Akka kanatti egaa amma doormitarii hin barbaada ijoolleedhaaf. Doormitarii hin barbaada ijoollee akka nana jalaa taatu qofa otoo hin taane hamma yoo argitan ijoolleen karaa irratti kuftee jirtu baay'eetu jirti. Ijoolleen lafa ishiin dhufteellee hin beekamne baay'eetu jirti. Waan akkanaa irratti amma ijoolleen koo baay'ee na gaafatu. Amma fakkeenyaaf silumallee na gaafatu. Ijoollee akkasii irratti hojjanna yashiyyee amma nuti guddanneerraa. Ijoollee akkasii irratti si wajjiniin hojjanna. Garuu eessa bulchina? Lafa bultiitu hin jiru. Kanaafi otoo nuu ijaaranii haasaa duwwaa otoo hin taane nama nuu ijaaru nuu barbaadinaan jechaa jiru. Doormitariin yoo ijaarame achitti nyaata isaanii amma tokko danda'uun hin danda'ama. Wanti asirraa hojjetamee galus immoo ijoollee kana gargaaruu danda'a. Yoo danda'ame ijoollee akkanaa kana karaarraa sassaabnee kaafnee kan gara maatiitti deebisuu dandeenyu gara maatiitti deebisuudhaaf. Kan gara maatiitti immoo deebisuu hin dandeenye asitti qabnee mana barumsaa akka galan eenyumti barumsa akka dhabne barbaada'ani. Kanaafi karoorri koo gara fuunduraa egaa akka kanatti bal'inaan hojjechuudha kan inni barbaadu. Egaa baay'ee gaariidha tariiti waan baay'ee kaaftaniittu kana caalaa hin ga'a. Dhumarratti mee eebbisaan namoonni viidiyoo kana ilaalaa jiran namoota akka addee ishee kana wal gargaaruun waanuma yartuudha waama dandeenyuun waan jedhame kanas akka galmaan ga'amuu fi wal gargaaruun kunis akka itti fufuuf namoota kufan kanas akka kaasnuu fi dhaamsa yoo qabaatte dhumarratti. Tole ulfaadha.
loomiin shantamni nama tokkoof baada nama shantamaaf miidhaginaadha mammaakaanni. Hojiin akkasii namni tokko gaafa hojjetu baay'eetu ulfaata. Namni baay'een gaafa itti birummatu garuu salphaadha. Kanaaf humna qabna, potenshaalii guddaatu jira Oromoo keessa. I hope namoonni sagantaa kana ilaalan baay'een deebii kennu jedheen yaada. Mul'ata kana Waaqayyoo adda ishiitti kenneera. Mul'anni immoo namni tokko fudhatu nama tokko miti kan inni galma ga'u. Macaafa qulqulluu keenya keessa abbootii mul'ataa baay'een gaafa isaan kaan isaanii wajjin immoo kan hiriiran namoota baay'eedha. Naamiyaan gaafa dallaa Yerusaalem sajjigee sana deebisee ijaare namoota kumootaan lakkaa'amantu wajjin dhaabbate. Hundumtuu ga'ee ga'ee mataa isaatii qaba. Inni kaan magaalaa sana eega, inni kaan bishaan fida, inni kaan inni ijaara. Ogummaa ogummaa qabu namni hundumtuu itti birmateetu malee. Abbaan mul'ataa sun Naahimiyaan qophaa isaan ijaarratu waliin danda'u ture humna isaatii ol. Mul'anni adda ishiis kana fakkaata. Isheen mul'ata fudhattee Waaqayyo mul'ata kennee fi nu kaaseera. Nammoo namoonni sagantaa kana ilaallu ani maal gochuun qaba kan jedhuuf gaafannee namni hundumtu waan gochuu danda'u. Inni kaan humna qaba, inni kaan ogummaa qaba, inni kaan gorsuu danda'a, inni kaan maallaqa qaba. Namni hundumtu waan qabu qabatee akka itti birmatu. Gara fuulduraatti akkuma haasa'aa turan karoora baay'ee qabu manneen baay'ee ijaaruu barbaadu doormiitariin akka ijaaramu barbaadu bakki leenjii manni barnootaa akka ijaaramu barbaadu kan hundumaa hojjechuudhaaf maallaqa gaafata. Keessumaa abbootiin qabeenyaa keenyaa waan harka isaaniirra jiruun akka isaan hojjetan dhaamsa dhaama horiin hin kuufamu namni horii kuufa hin beeku seenaa keessatti. Yoomsi gaa jennaan isa namma qabu kanarra xinnoo dabaladhee nagaa jedhee namichi jedhama. Gaafa xinnoo dabalatu ammas xinnoo barbaadda. Kanaaf jireenya ofittummaa keessaa baane ofiif qofa maatii keenyaaf qofa jiraachuu keessaa baane ijoollee akkas abbaa fi haadha hin qabne ijoollee rakkinatti jiran kana ilaaluudhaaf harka keenya diriirsuu qabna. Namni hundumtuu harka isaa diriirsuu kan gorsuu danda'u haa gorsuu kan humna qabu humna isaan haa dhufu waan kana dhugoomsuutu nurra jiraata. As duwwaa miti amboo irratti illee hojii hojjettu qabdi. Amboo isa jirus bakka hundumattuu birmannee mul'ata kana fiixaan baasuun ga'ee hunduma keenyaati. Kanaaf hundi keenyaa birmannu waamicha jedhuun qaba dhumarratti. Egaa dhugaa dubbachuudhaafi yeroon waayee adda ishii iyyaafadhu. Qarshii soorama isaaniirraa argatan illee barattootaaf mana barumsaatti, yuunivarsiitiitti, kolleejiitti akka isaan erganidha kan an dhagee. Dhugaa dubbachuuf tarii nuun hamma isaanii waan qoranne akka ogummaa keenyaatti waan gaafanne tokko isinitti himna. Ayyaana kanarratti immoo namoota gargaaruudhaaf wanta gochuu qabnus gochaa jira jennee yaanna. Garuu kontiraaktaroota baay'ee akka isin jirtan beeka. Abbootiin qabeenyaa baay'een akka isin jirtan beeka. Namoonni biyya fagoo jirtan kallattii garaagaraatiin. Wanti ittiin dargaggoota kana ijoollee kana addee ishee bira dhaabbattan baay'een akka jiru nan beeka. Garuu adaraa keessan utuu calluman jedhin yeroo kan biraa deebine wanti yaadame kun hundumtuu milkaa'ee yeroo itti waaqayyoonis galateeffannu dhaloota bakkee irratti kufe kanaafis yeroo itti qaqqabnu hin mataa jedhetan abdii guddaa qaba. Teessoo addee ishee yoo barbaadan toora feesbuukii isaaniis bilbila isaaniis iskiriinii televizyiinii irraa hin argattu. Akkuma kanammoo karaa keessaas warri nu beektan anaanis eebbisaas yoo qunnamtan immoo wal isin qunnamsiisuu dandeenya isaaniini gargaaruu ni dandeessu. Tarii dhumarratti adda ishiin kanaan wal qabatee dhaamsa yoo qabaatan akka namoonni isaan deeggaran dhaabbileen akka isaan deeggaran ogeessonni garaagaraa akka isaan deeggaran dhaamsa yoo qabaatan isaaniin gaafadhee sagantaa keenya gara xumuraatti fida. Dhaamsiin ani qabu akkuma eebbisaan jedhe. Namni jirmi wal gargaareetu harba hidhaa jedha Oromoo. Kanaafi ani ka'eera Waaqayyo na kaaseera qabeenyaa qabaadhee miti waan tokko beekumsas qabaadhee miti garuu saba kootiif hojjechuudhaaf ka'eera. Akka umrii kootii miti ganaan hojjedha. Kanaafi warri qabeenyaa qabdan kontiraaktaroonni warri qarshiidhaan na gargaaruu barbaadan. Warri na bira dhaabbachuu barbaadan adaraan jedha. Biyya keenyaaf saba keenyaaf wal gargaarree harka wal qabannee akka hojjennuun barbaada. Waan tokko wanti ani ibsuu barbaadu yeroo tokko biiroo HIV dhaqee tanan maallaan jedhanii gargaarsa gaafannaan NGO'n baay'een qarshii fudhataniiti mana ittiin ijaarratu. Kanaafi NGO kana namannu naan jedhan. Lakki ani waan ittiin jiraadhu qaba
ani waaqayyo wajjinis waadaa kan hin galee waan ijoollee kanarraa waan ijoollee kanaaf dhufurraa laaqana koollee akkan hin nyaanne waaqayyoof waadaa galeera. Ani humna kootiin siifan hojjedha. Ati immoo ispoonsarii naa ta'e akkuma ispoonsariin sii ta'a naan jette nama naa kaase jedhe waaqayyoon kadhadhe jalqabe. Kanaaf akka namni na hubatu kan hin barbaadu akka NGO biraatti nan hubatinaa. Akka NGO biraatti kanarraa mindaa argatti kanarraa waagooti jedhe namni akka na hubatu barbaada. Waan tokko waanni argame ijoollum kanaaf ta'a waanni argame asuma lafa kanaaf ta'a waan ta'eef karaa barbaachisaa ta'e yoo na gargaaruu dandeessan ani hojiisaa mijeessuu malee waan tokkoyyuu keessaa akka hin arganne akka na hubattan hin barbaada. Kana biratti immoo warri na gargaaraa turan galateeffachuun barbaada. Yeroon homaan qabnetti yeroon jalqabaati kaase ani qabaadhee miti akkan siniin jedhe mul'atan qaba. Namoonni na gargaaran baay'eedha. Maqaa isaanii himeellee bira ga'uu hin danda'u. Qarshii 200 kaasanii hamma kuma lamaatti kan na gargaaran baay'eedha. Garuu kananii baay'ee galateeffadhu Mohaalas Laassaa. Siraaskiyaajiin peepsii obbo Baay'isaa Gurmeessaa jedhamu akkuman dhaqeen na simatanii waggaa 3 kan na gargaaran isaanii. Kanaaf baay'iseen galateeffadha. Karaa adda addaa kan na gargaaran egaa baay'eedha. Injiinar Abarraa Baqqalaa karaa konkolaataa innaan gaafadhe naa kennaa. Namoota amma dubbadhee na jalaa bada baay'een isaanii Almaaz Isxifaanosiif Amaaree kan jedhan Jeneevaa irraa yeroo baay'ee. Yeroo dabtarii faa dhabutti ayyaana waggaa ittiin oolifaa jedhan yeroo isaan naa ergan ani immoo ijoollee kanaafan godhaa. Namoonni baay'een akka kanatti egaati kan na gargaaran Raaheel Kabaa kan jedhamtu isheenis akkasuma baay'eedha. Isaanii amma na jalaa bade garuu akkasumatti warra mayoonaatti na gargaaraa turtan waaqayyo isinaa eebbisuun jedha. Elisaabeet Qana'aas kan jedhamtu obboleettiin tokko waggaatti kan ijoollee 2 na gargaarti isheenis. Amma na jalaa bade malee nama baay'eedha kan na gargaaraa jiru. Ayyaana isa kanarratti immoo keessumaa yeroo muddama kootti yeroo cinqiitti kan na gargaaranii Injiinar Taliilaa Dheeressaa humna qilleensa Itoophiyaarra kan hojjetanii hamma meeshaa hamma kenname kana har'a kenname kana hundumaa gara birrii qarshii 1,200 baasanii akka bitamu godhanii kan na gargaaran isaanii baay'iseen galateeffadha. Ulfina guddaan qabaa fi ijoollee daa'imaa garuu keessa isaa kan jiru waan guddaadha. Kanaaf waaqayyoo ammas dachaa isaa eebbisu koree isa wajjiniin hojjetan hundumaa waaqayyoo isaanaa eebbisuun jedha. Kana hundumaan immoo kan na ga'e suma gammachiisu uummataati. Dhugaa dubbachuudhaa fi ani abjuu natti fakkaatama. Waan akkanaa kana jedheenaa'u gammachiisi anaa wajjiniin haasa'u abjuu natti fakkaate. Sana booda immoo dhuguma hamma kana naa godhu dur ijoollee kootii fi daakuu kiiloo 5 fi zayitii saamunaa waan akkasiin godhaarra daakuu kiiloo 10 akka bitamu nyaanni akka qophaa'u waan hunduma yaaddoo tokko malee akkan ijoollee koos geggeessu dubartoota biraas itti dabalee dubartoota almost gara dubartii 20 itti dabalamanii akka gargaaraman ayyaana kanaafi kan na gargaaranii egaa inni jalqabaa waaqayyoodhaan kan hin galateeffadhu inni ittaanu immoo gammachiisis kanatti na fiduu isaatii fi karaa naa ta'uu isaatiif baay'iseen galateeffadha. Injiinar Taliilaa dhugaa dubbachuuf yeroo isaa aarsaa godhe nama akkanaa biirootti illee dubbisu biiroo koonfidi manum isaaniin dhaqee dubbisa jedhee dhufee manatti kana na wajjiniin haasa'ee gargaarsa akkanaa naa gochuu abdii guddaa immoo naa kennee deeme si biran jira si wajjinan dhaabadha jedhee na abdachiisee deeme. Kanaaf waaqayyo isaa eebbisu jireenya isaa eebbisu hamaarraa isaa eeguun jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa gaasa kana duwwaa otoo hin taane guyyaa irraa dana magaalaa Hoolataatti argamne hojii kana yeroo hojjennu waamicha keenya kabajee magaalaa Finfinnee irraa ba'ee kitaaba jedhame kana qabate sagantaa kanarratti argamuudhaaf kan iddoo kanatti argame eebbisaa baay'ee godheen galateeffachuu barbaada. Baay'ee ulfaadhu. Akkuma kana Injiinar Taliilaadhaaf gartuu isaa wajjin hojjetan yeroo isaanii kennanii addana mooraa kanatti argamanii qe'ee kana daawwatanii isaanis gargaarsa addanatti taasisaniif guddaa godheen isaan galateeffadha.
baye ulfada waq ayusina ebisunjada akuma kanaga guyara ojika ne rojennu ana ojin abdikal besa soresa chimde sa fikru hayle konkale chisa kenya adisumi dakso walin tawran adnat yargamnera qopi kanara kasim baratan akat jajjabatan wan baye kasin argatan abdi gudan qaba qopi kana qopi semu kan simbrange an gamat sumata borananture qopi len televizini mo ayanan walqabate qopan ittifufu turtin ke san televizini jallatan televizini mo ajina taunisini jada ayanya fi ayana garisini fato